Waan nama lakkafu na bane argite. Waan nama mudatu na bane. Waan namatti miqqanyaa'ullee na bane. Aadaa miqqanyaan illee hin jiru. Amma kun maal jechuudha ree asiin akaasuusa? Gosh, guddadhu, ilma argadhu. Intala jedhi. Intalallee maa sobdaa duraan ilma malee jetta silaa. Anumti intala jaallannaa nama immoo intala gara kootti deebite. Anchiisi qomaxee miil. Na arrabsaa taa'ee nama biratti. Jechuun. Jechuun gadi jedhee kan hin beektanii danda'e. Maaliif akkas ta'e? Ijji na dhooqe. Na dhooqe dhugaa. Giddiniyyuu kaa. Jaaladhu bee. Jechuun xurii sirraa baafatan ikkoo. Kanaafuu mitiiree. Maal nama riibaa dammessitee oolte. Geexii isaatti agarsiisuu dhufteere, silaayyuu na dhiquu dhufte. Maaliif barbaachisa garuu viidiyoo waraabuun? Yaa oqas haa eebbisanii obboleewwan keenya. Durumaa silaa sinni qaba. Yoom na dhiqxee beekta? Kaleessa fa'a? Kana godhatee maal taateeti? Daa'imti garaa keechaa rifatte akkoo. Dhugaa. Maal rifatte, maal beekti? Iji na koo akkana na godhanii na gargadiisuu horsu dhugaa waaqa. Ta'us kaasallee waan kun barbaachiseefi ga'ee shaambuuf namni. Uff. Eeggadhu gara gara. Firfitti si naqa. Gara gadaan eeggachaa. Gara olaanuu gara gadaa. Gara olaanuu. Uu, maal sursu dhugaa waaqa daffa kun. Naa bareechite dhugaa waaqa eebbifame. Waanan akkas godhuuf isin hin galle isin. Ittiin naga baruuf. Boru xeenaa xaabiyaa deemna. Deezi. Boru maal qaxaroo maaltu jira? Kitittiliin boru mini. Harbaakki. Waa walitti qabadhu. Ga'ee kun. Hin geenye koo gana fooxara sirraa koo. Ah! Dhugaa hin geenye. Kanaaf fooxaan sii qorsa. Eebbifami dhugaa qaba, qayyisa haa eebbisu. Ati maazeriin umurii naa dheeradhaa, amma isin jirtanitti waan tokko homtuu natti hin irratu. Karaa kee natti hin irratu malee namni mallaa godha. Dhuguma amma isin lamaan naa jirtanitti. Iddoon taa'uun jijjiirama ilaala. Malu wala dhukkubaa bira. Ara dhugaa kan lallafame inni koo. Qooyi lallafaa miti, itti nagarre. Itti nagarree qooyi. Akkasuma beeyoo dhiqatan namarraa hin baasila. Kun kun sirratti hafee jechuun abbaan ati kara gadaan bichaa eegi. Gara olaanuma gara gadaa. Anoo mana jikeetti argeeyyu. Ijoolleen akka dubbii Maaloo. Daa'imti qaba manaan laalti. Asin laaliin ayee isin achi garagalaa. Isin achi laalii Isinii marga. Isinii marga jara keenya. Hingaa bakka. Fooxaa maarree duraan hin fuune eessaa fidde? Fooxaan dhugumaa ifani shaawarri sochi kee jira. Arangaa. Koo karaa kanatti qici. Ga'ee dhuguma bishaan dhume. Qorraan maan barbaadu. Eebbifame dhugaa Waaqayyo si haa eebbisu. Fidi. Arangaa hangaa bakka. San tafe. Fixxeettaa beesas. Fidhi. Yaa bishaan ho'aadha meena gubaa bee. Ara biyyi Fide suusu. ballaqa. Wayne. Kanatti ni irratti malee namni mallaa godha. Akkanatti kun bakka. Kanatti ni Soosaan miidhaginaa dhiquu, rifeensa na bareechuu, viidiyoon addaan nollaa citee dhiifama ishii, yaa waan nama mudatu namni addaan akka citu hin barbaanne egaa addaan citee maal gochuu danda'a? Kana ba'eera irraan fixi kan argata maali xumurtee tadii? Qo'a qo'a. Waan irraa yaa'u maalitti argiteeti? Akkana kaakunoo. Galataanii galataanii ka'eetan dhaabadha galataanii. Gurraa kee Waaqayyooni. Jaartii haa fuudhamu, fuudhii nyattamu, warra dhiiraa hoos keessa akka carrasee argan. Inni tokko tokko. Maal jechuudha? Anatu. Miila dhiqaa. Haadha manaa kiyya miila dhiqaa. Anatu buna danfisaafi. Buna danfisaafi. Anatu algaafaafi. Algaafaallee nafa. Tokko tokko nafa. Kabbachi tokko tokko. Tokko tokko taa'ee iyyuu jabnaan gannamme bunni gannamme kan jedhu jiru qo'ee kaawwasiisa fa'aa fuutaa ture. Eebbifamii, Waaqayyo si haa eebbisu. Sin jaalladha. My husband. Maal jechuudha? Isaan si maa deebisanii. Arrabsaar ta'u. My husband. My husband. Arrabsaar ta'u. Jazbaa naan jedhu. My husband jechuun warra miti. Jazbaa ta'u. Lakki dhugaa Waaqayyo. Sin jaalladha jaarsa koon jedhee dhugaa. My husband jechuun maal akka ta'e comment irratti barreessaa fi hin arrabsine dhugaa Waaqa. Qabata jechuun. Lakki maaloo. My husband jechuun arraba miti. Jaarsa koo sin jaalladha. My real sin jedhu real. Ana maa abba real. Waan amma jedhe barreessaafi. Ana maa abba real. Real ما في زين. مشكلة وايد مشكلة. Waree attaa wayii. Wareen baay'isin ga'a. Kun mana farsooti miti. Jedhu ammas kan biraa. Of eeggadhu. Jedhu kan biraa. Kennaa. Maal siin jedhe amma ishee? Maal siin jedhe ishee? Albaa akkasii kanallee gejjaan qabu. وايد مشكلة وايد مشكلة رجال ما في شغل راس. Iskiit. اسكتي مرمى تمرنا الرابر دارك وايد مشكلة وايد كبير مشكلة. أنا يريد أنا أكيل هذا جيب هذا جيب ما بيشتري ليش؟ شو مشكلة؟ أنا تبي حليب شاي ما ديتنا إلى بدينا أنا. أنا أريد أنا أكل خبز، أنا أكل خبز، أنا أدور خبز سامون بيت نظيف بيت حلو ريال بيت شوية كل شوية شوية ليش؟ ليش؟ هذا ريال زين؟ ما في زين. ليش؟ ليش؟ أنا ما أعرف أنا عرب ألين ما في أول same وين رو؟ كم سنة شغلتي أول؟ كيف لي ما تعرف عرب؟ أخ وصك ما تقصدي أول عرب سير كده سيمي dhugaa fi nan jedhe isin immoo nan arrabsinaa jirratti akka wallaalee isinitti meeraan iyyuu akkan harkaa badee jiru. Innaa baalseen illee dibannee fooxaan illee miilli nu goggoge galaa heeruma galaa heeruma galaa heeruma akka gootan. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Azira isinitti ba azira jedhu foqa nan dhiise. Maal ati? Azira iyyuu. Ati heerumtee irratti isaan heerumu. Lakki azira isinitti hima azira. Maalin jedhe? Waan jetteen ati beeki gaana. Waaqayyo si haa eebbisu eebbifamii guddadhu. Qorqoon jira kun. Jaalataanii namoonni garaanii. Harka dhiqadhu harka dhiqadhu. Harka dhiqadhu. Midhaan illee gana na gushita harka illee saamunaan dhiqadhu. Qalliin akkanaan jiru. Agartanii Ahaa maali? Dhugaan dubbadhe kaa naaf. Numaa si amaaru naan hin jettani? Si amaaru azir kunoo kunoo guddadhu kunoo laala. Sin jaalladha eebbifamii dhibba naa jiraadhu kunoo maaltu na dhowwa kunoo hin ga'uu dadhabee bee mee humna dadhabsiistaa Selaan beektaa akkas jaalladhu. Eebbifami dhugaa waaqa waaqayyo si haa eebbisu isaan biratti si eebbisa. Barri kee jireenyi kee haa eebbifamu. Siifii miti kana. Nama gaarii yoon si bira illee hin jiraanne nama gaarii si ta'a qabu. Gadiinuma irratti illee nama gaarii si ta'a qabu. Lakki lakki waan atti hin qabin. Nama gaarii waan si ta'a qabu. Waan atti hin qabin. Lakki Karaarraa waan atti hin qabin. Dhuguma nama gaarii illee. Kanuma koo leellifadhee bareeffadhee mudaa ishii bukkee dhaabadhee lafa ishiin dadhabdetti gargaaree lafa ishiin humna dhabdetti humna ta'eefi yeroo ishiin garaatti baattu hankabakkabee Jiraachifadhaa leetta. Jiraachifadha malee mangadii irra natti hin qabin. Ishi. Eebbifamii waaqayyo si haa eebbisu. Ishi. Jabaa jabaateen dabarree anuusa malee nagarree lolee Viidiyoo kana mootee gaariidhaan citee sirriitti qubaasa daawwadhaa. Waaqayyoo dhagaa maqaasa Haa xumurru. Waaqayyoo dhagaa maqaasa Waan si hafee jira. Waaqayyoo dhagaa maqaasa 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 Eebbifame. Waaqayyoo dhagaa maqaasa. Gateeffadhu. Amma galateeffannee karaa nyaatatti dhiyaannaa Waaqayyoof galanna ta'u. Ameen. Waaqa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu galanni siif haa ta'u. Ameen. Nyaata kana nuuf eebbisi. Hamaa majaajii irraa nu ifadhu. Maqaa Yesuusiin ameen. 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 Goommana kajeelti ammas mee. Ammas Goommana kajeelchisee na immoo goommana hojjedhee ka'e. Abeet abeet abeet. Abeet. Nyaadhu sirriitti goommana nyaadhu jedhan doktoroonni waan ta'eef. Maal jedhama nyaadha. Isaan hin bulchu. Har taa'i gaa taa'itum. Ishi. Galatoom. Fudhatan. Attamitti? Waaw minyaa baay'ee. Nyaadhu kan itti ta'e hudduu haa jedhani. Buddeenni guddate gaa. Hariyyoonni akkas qabu. Uu na gube kun baay'ee guddi nyaadhu kana. Hin guba. Sitti qotee. Suuta riga. Qorri biyya keenyaa maraatee barana dhugaa isiniin jenna. Yeroo kana qorri qorraa. Abeet abeet abeet. Gurraachofte kaa ulfaan. Haa ta'u ka. Waaqni gurraacha nama. Waaqni illee gurraacha ta'e adii ta'e egaa. Samaawii jedhama. Yaa. Guba baay'ee dhugaa waaqa. Nyaata laal qaara sana. Akkami goommanni kee mirxii qabdi? Fa'a. Warri goommana kajeeltan warri biddeen Itoophiyaa kajeeltan kottaa. Warri jaarsa Itoophiyaa kajeeltanis gala. Maa? Maal ilaaltere? Maal ilaalte? Warri jaarsa keessan gattanii deemtanis gala. Atuu deeminaan jechaa jirta. Innuu deeminaan jira waan sin garramu. Deemi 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 deemtan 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 deemtan. Qajeeltullee dhiifama guddaa malee dhiifama guddaa malee dhiifama guddaa malee. Mukarra. Isin gubuu isin. Ana beena gubee sun baay'ee. Amma yeroo dhiyootti dorgommii nan deema. Fa dorgommii bees televizyiinirra. Hin fakkaataa'u. Yeroo dhiyoo irratti achirratti na argattu. Ani tokko deemeen 25,000 takka butee gala. Nyaattu dandeesse. Kanaafuu anka bakkaa beenarra gara bade. Maaltu beeka? Biddeen fuuchuu wallaalee caccabsee malee garuu. Haa si yaalaa fudheetu man beeka. Galatoom. Eebbifami siin jedha. Lakkanallee nan dhugatii. Mucaatti dabarsitaa qofaa. Bii bii bii. Nyaachaa jira viidiyoon asitti dheerataafame. Rakkoon qabu. Itti dheeratee. Baay'ee sin jaallanna. Yaa xumura. Baay'ee sin kabanya. Waanuma gaarii qabannee dhiyaanne mini. Tola. Ammuma isaatti. Gaariin kana caalu jira dhugaa waaqaa. Ammuma isaatitti. Jaalala. Amma xiqqoo ishii waa barumsa isinii taate inni waa isin gargaarte jennee malee dhugaadha waan biraa waan jabaa tokko goonee mini. Egaa waan hundumaa immoo waan xiqqoo irraa namni waan xiqqoo barata. Beekan gadi jedheen wallaalota irraa waa barata. Waan namti badee hin jiru galatoom dhugaa waaqaa eebbifama. Kanaafuu Waaqayyo si haa eebbisu. Qubna gar waaqayyo si haa eebbisu. Baay'ee isin jaallanna isin kabanya. Isinitti dheerateera. Isinillee baay'ee akka isin nu jaallattan baay'ee akka isin keessumayyuu akka isin na jaallattan nan beeka anaani. Anaanoo. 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 Anaan my love, my sister, my habibti naan jiru. Siisiin gallee be. My ቆንጆ. My ቆንጆ. የቱ ነው my ቆንጆ? Ingiliffatu my ቆንጆ. Akkana naan jiru naan jettu miti isin. Egaa bakka isinitti dheerata. Waaqayyo isin haa eebbisu nagaan turaa. Yoo akkanatti nyaananu. Isaanis yeroon hin ga'a.